isaatu jechuudha gatii fi akkasuma immoo baay'ina meeshaa qabatee kan dhufedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashamaatti kun Oromoo biyya guutuu jira jirtu amantii kan tooni qoodini. Inni kun biffeedha, biffee aayidiidha. Akkuma baratame jechuun namoonni hedduun ni beekan waa'ee meeshaa kanneenii irratti qalamii filannoo keessanii naa hojjetaa jette. Qalamiin kun yeroo ammaa kana hedduu miidhagaadha. Golden qalamii jedhanii yookiin ammoo warqitti isa dhiyaatudha. Hedduu miidhagaa guutuu isaa jechuudha. Biffee kontirool biffeellee hunda isaatiyyuu maachoo dura qoonee akkasuma immoo TV standii waan isin ajaa'ibaa keessaa TV standiin kun baay'ee guddaadha. Akkasuma mootuyyuu asiin bifa soofaa isii soofaa qabdii soofatti dhiyeessine qarshii isaa hunda isaa tokko tokkoon isinii hima. Tokkoffaa irratti TV standiin kun qarshii 20,000. Wanni isin hubachuu qabdan baay'ee guddaadha. Ni deema jechuudha. Hedduu mana guddaallee gaafa galte baay'ee guddata jechuudha. Sochaasuu dadhabe kana caalayyuu ni guddata baay'ee guddaadha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa waan barbaade kaa'uu dandeetti. Garuu fayyee irrifatanii asitti kunoo inni kun guddaadha. Garuu isiin akka hin sodaanne kun walitti ni deebi'a, ni xiqqaata, ni guddata jechuudha. Ni deema waan ta'eef inni kun wal keessa seena baay'ee guddaadha. Gaafa mana guddaa galtellee ni fayyada. Qalamii jijjiiruu dandeetti. Diizaayinii mana isiiti. Akkasuma mootuyyuu amma manni xinnaa yoo ta'e mootuyyuu xinneessite kunoo xinnaatu didee xinneessitee fayyadamuu ni dandeetti isiniin jedha. Garuu inni ni hir'atu. Haga asiititti dhufa isinii galee inni kun jechuudha. Inni kun haga asii dhufa jala isaatitti haga asiititti dhufee walitti xiqqaata gabaabamatti. Kanaaf itti aansuun ammootuyyuu qarshiin isaa kun dama itti aansuun kontirool biffee. Kontirool biffeen hedduu miidhagaadha. Asiin durallee saayizii kana hojjadhee beeka. Hojjechiisee baasee jira. Kunoo baay'ee guddaadha. Akkuma gaafa asiin durallee baasee jedhee maamiltoota isaa kana haala salphaa ta'een cufuu fi banuu ni dandeenya. Kabajamtoota kiyyaa qalamiin isaa hedduu miidhagaadha. Filannoo kiyyaani kunoo madardara isaati. Masoobii irra dhaachuuf meeshaa isii walumarratti maach gootee fayyadamu baay'ee qashtii kan taate madardara lama qabdi. Akkasuma mootuyyuu balbala 4 qabdi. Kunoo haala isin argitan kana balbala 4 qabdi, madardara 2 qabdi. Qarshiin isin ittiin dalagamti qarshii baay'ee rakasa irraan boodaati. Qarshii 7,000 jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya haala amma sitti argitan kana hedduu miidhagaan kun inni kun qarshiin kanaa olillee ta'uu ni mala. Gara biraatti kanaa olii yoo dhageettan wal ulfatina. Walirra meeshaa baay'ee waan dalagameef ishiif laallame. Kunoo haala kanaan jechuudha meeshaalee qarshii salphaadhaan mana ishee guuttattee jirti. Itti aansuun ammootuyyuu meeshaa kontirool biffee maleellee akkasuma irratti godhatu. Iddoo miidhagaa kan ta'e teebiliin soofaatii baay'ee guddaadha. Sababni golden qalamii kana jedhameef jecha meeshaa ati guutanii walirratti maach godhu. Akkasuma ammootuyyuu soofaa qarshii 60,000 qofaan soofaan margisan kana firaasii isaa wal keessa jechuudha. Kun bifni kun israasiidha. Kun cuquliisa yookiin ammoo samaawiidha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya asitti dukkaadha. Dukkaa kana isin xiqqoo barbaadde yeroo ammootuyyuu soofama jidduu dalagame isin baay'ee xiqqoo bunaaf barbaadde qarshiin inni ittiin dalagame qarshii 1,000 qofa isiniin jedha. Kunoo daalaa itti keessaniini itti aansuun ammootuyyuu obboleettiin teenya fayyiseen wanni isiin qabdu rakabootii dimlaayitii yookiin ammoo rakabootii mastaawoti ni qabdi. Inni ammootuyyuu qarshii isaa ni beekanii yoo banee dimlaayitii itti galchee jedhe qarshii isaa ni dabala. Rakabootii 4,000 fi sinii 3,300 doolaarii sinii jedhaniin qabdi isiniin jedha. Mee meeshaalee isii kana hunda laattanii namoonni ajajachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa duwwaa 9 lakkoofsi bilbilaa duwwaa 978157275 waatisaappii teelegiraaman irra caalaa yoo nu ajajattan isiniif inshaallah
naargachuu dandeessanii imoon garuu namoonni hedduu waan bilbilaniif namni dhuunfaallee ani imoo baay'ee seeniif fayyadamu mee meeshaa kana ilaaluudhaan akkam isinitti tole soofaa kana akkamitti soofaa kana baasii biraa baay'ee hedduu miidhagaadha asittis baay'ee guddaadha carqiin isaallee meeshaan isaallee makaddaadhaan inni qabu takka lama sadii afur shanii jaha jechuudha jaha qaba kanaaf inshallah wataala hordoftoota kabajamtoota kiyya boruu kan fe'amuudha yeroo fe'ama rabbiin nagaan itti si haagalchisiin jedha rabbiin nagaan itti si haagalchisiin jedha hundi keessa warroonni meeshaa akkana dalaksisan haala kanaan meeshaaleen hunda isaatuyyuu jechuudha garuu viidiyoo irratti baay'ee aduudha sa'aatiin waan galgala fe'uu hennuu fi hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wannan irraa dagadhee yoo jiraate TV dhiifama nuuf kolchaa teebilii soofaati teebiliin soofaa baay'ee guddaadha qarshiin ittiin dalagamillee hedduu gaariidha 13,000 tiibstaandiin 20 baay'ee qashtii wayii kan ta'e guddaadha jechuudha mitira 2 caala jechaan sun kontirool biffeedha 27 biffee IDdha 17 isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya soofan akkuma baratamee jedhe gatii isaa isinii himee jira hundi meeshaa obboleettii teenaa kan maraaroo deemaa jiru kana rakabootii ni qabdi rakabootii dimlaayitii qabdi akkasuma immoo kalariin isaa kun kalarii adda tahee bifa warqiiti gaafa manatti galee jedhe hedduu miidhagaa yoo danda'ee jedhe jechuu inshallah wa ta'ala viidiyoo isaa guutumaan guututti qabadhe kallattiidhaan kan isiniif dhufu garuu akkanatti fakkaatetti hin kaayama malee waan rattabamee haala saniin miidhagaa isaa arginu natti fakkaanne namoonni ajajachuu barbaadan hunda isaatuyyuu lakkoofsa asirratti argitan kanaan duwwaa 978157275 ajajachuu ni dandeettani hangam turee baha warri jettaniif ammoo akka fedhii keessanii irratti hundoofnee isiniif baafna itti aansuun ammoo warroonni meeshaa na biraa qabdan meeshaa furniicharaa baafachuu barbaadan haga nama 4-5 jechuudha warri qabdii kennitan yoo dandeettan waatsaappiidhaan na dubbisaa isiniin jedha isa kanatti aansee eenyuuf qalamii akka dabsiisu barbaadan akkamitti akka isinii ba'u akka barbaadan hundi keessanuyyuu na dubbisuudhaan gaafa manatti galee jedhe inshallah obboleettiin teenna akka bareeduu fi akka miidhagu akka na galateeffattu abdiin qaba rabbiin nagaan itti si haa galchu kana fakkaata soofaan isiillee baay'ee miidhagaadha hedduu namatti tola isa kana fakkaata tiibstaandiin soofaan walirratti maach goone ka hojjannedha guutuun meeshaa isii jechuudha namoonni meeshaa dalaysiifattan yoo isiniif danda'ame bakka feetanitti yoo dalaysiifattan haga dandeettaniin jechuudha akkanatti wal fakkeessitanii dalaysiifachuu hin dagatinaa isiniin jedha dhiifama nuuf kolchaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya gatiin meeshaa hundaatu dabalaatu madeema ajajadhaa dalaysiifadhaa horaa bulaa nagaatti fayyaan faaya